Siyyaade irraa arkuu barbaadaanummaa ta'eeti. Nuu bilbilime. Siyyaade irraa arkuu barbaadaanummaa ta'eeti. Nuu bilbilime. Inni haadha hin qabne, yaa Rabbi, haadha tiyya sekondeen sakkaafillee taatu addunyaa kanarra naa deebisee jedhee halkanii guyyaa bu'a. Inni abbaa hin qabne, yaa Rabbi, abbaa kiyya ji'uma takka illee taatu addunyaa kanarra naa deebisi, itti tola oola, ittiin gammada, isa gammachiisa, mataa isaa dhungadhaa jedhee Rabbi bu'a halkanii guyyaa. Inni haadhaaf abbaa qabu ammoo haadhaaf abbaa isaa irraa bahee bakka inni jiru quban qabu. Wallaahi sagaleen tuni mataa na tutte, dhugaa Rabbi. Maal isin fakkaate? Haadhaaf abbaa ofii jechuun miti Islaamaa miti, osoo amantaa biraa yoo qabatan ta'e gaachana keeti. Ati bultii illee ijaarratti ijaarrachuu illee yoo baatte, wallaahi haadhaaf abbaa qabdee kabajamta. Eessayyuu yoo deemte, haadhaaf abbaan kan kee si biraallee jiraachuu baatan, du'aa isaanii yeroo kaminuu si bira jira. Ati yeroo kaminuu gammachuu qabda yoo haadhaaf abbaa kan kee gammachiifatte. Garuu haadhaaf abbaa kan kee hin gammachiifamne, duniyaa ati daladdullee wallaahi barakaa siif hin qabdu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Sagalee haadha teenya jalqabarra dhageettan kuni hunda keessa akka miira tuquun beeka. Wallaahi annaa ajaa'iba, warri haadhaaf osoo hin bilbille, abbaaf osoo hin bilbille, ka asitti duriyyee jala deeman, ka dhalaas ta'e ka dhiiraas. Asitti wallaahi haadhaaf abbaa quban qaban biyyatti. Asitti ijaasa jedhanii, maalidha jedhanii maallaqa baasan jechuudha. Garuu haati tiyyatu maaliin rakkatte, maaliin jiraatte, warra quban qabne hedduu jira. Subhaanallah. Namni nama hundaafuu qoonni isaa garagara. Garuu qoonni kan kee hiyyummaa ta'uu siif wayya. Qabaattee haadhaaf abbaa kan kee gargaaruu dhabuurra. Wallaahi hiyyumte jiraachuu siif wayya. Kabajaa qabda, haadhaaf abbaa kan kee yoo qabaatte kabajaa qabda yeroo kaminuyyuu. Yaa obboleettii tiyya, ati keessaafuu ijoollee shamarraniidha. Inni dheeraas. Abbaa manaas yoo qabaatte, abbaan manaa kan kee osoo maaliyyuu ta'e, wallaahi bakka haadhaaf abbaa kan kee bakka siif hin bu'u. Ilma tokkoo miti, inshaallah ilma 50 irraa dhale. Qaawwa haadhaaf abbaa kan keessa inuma sirraa hin cufne. Abadan. Gurbaa hadha yookiin bultoo hojii ijaarratti osoo ati waa taate si jibba. Garuu haadhaaf abbaan kan kee abadan hanga addunyaa kanarraayyuu osoo deemte jechuudha. Osoo addunyaa kanaayyuu gad lakkistee deemte, dhiifama harka qabadhee, silkiin silkii keessa akka malee as bu'e, dhiifama naaf godha. Silkii harkaan qabadhee haasaa jira waan ta'e. Addunyaa kanarra osoo ati gadhiistee deemte gara akiraa jechuudha. Obboleeyyan kan keessi dagatan. Ilmaan keellee si dagatan. Abbaan manaallee keessi dagata. Garuu haadhaaf abbaan kan kee addunyaa kanarra jira sin dagatan. Maaliidhaaf si fakkaate? Qaama tokkotu boolloo jira waan ta'eef. Kanaaf obboleettii tiyya, atis ka obboleessaa, tarii sagaleen kee koo isin bira ga'e, haadha qabaatte taanaan, abbaa qabaatte taanaan, umrii nuuf haa dheeressu. Wallaahi tola itti oole haga dandeettedha. Haga humni kan kee danda'erraa. Dirqamaa miti makiinaan bituun. Dirqamaa miti mana bituun, yoo dandeette godhiif. Yoo hin dandeenye ammoo jechuudha. Waan dandeetturra, waan Rabbii si kennerra, waan Rabbii si laaffisarra tola itti oole. Gaafa ati akkana harka kan of nyaatti waan hin fuune jira dhufa waan ta'eef. Takka addunyaa tana situ biraa deema, takka isaantu si biraa deema. Addunyaa kana namni guutuu jiraatu hin jiru jechuudha. Kanaaf ufitti hin dabina. Warri haadhaaf abbaa qabdan, wallaahi Rabbi haadhaaf abbaa warra qabu hundaaf umrii haa dheeressu, umrii nu haa dheeressu. Kanaaf ufitti hin dabina. Toletti oola. Duriyyeefu maallaqa ergaa jirra barbe. Nu janajjanee barbe, waaninnatii keenya maaninnatii keenya kan hin beekne iyyuu nu janajjanee maallaqa itti ergaa jirra bara. Haadhaaf abbaadhaa yoo arginu maal rakkoo qaba bakka isaa sani? Barbe gaafa haati kan kee, aboo subhaanallah, wallaahi gaafa haati kan kee yookiin abbaan kan kee intala kiyya yookiin gurbaa kiyya milkaayyatti, abadan abadii wallaahi milkoofta. Ani waa ofii kiyyarra arge jechuun waa ofii kiyyarra narra geerra. Wallaahi gaafa haati kan kee bakkuma geette mi'aay, bakkuma geettetti tole, Bakkuma geettetti gammachuun jiraadhu siin jette. Qasaman billaahi rabbi dachee samii uumeen kakadhe inuma gammadde ati naasuun takka si bira dhufu. Gaafa ati haadha kan kee waan qabdurraan gammachiiste jechuudha. Nama tokko tokko jira. Abbaa manaa qaba, haadha manaa qabaa takkaayyuu. Keessaafuu ijoolleen keenya shamarranii gaafa bultii ijaarranne haadhaaf abbaa keenya hin daganaa dhibbaan dhibbatti. Kara bultii keenya kana as deebine jechuudha. Eeyyeen gara bultii kan keetii deebi'uun siif kabajaadha jireenya kee qabachuun. Garuu hundee kan kee hin dagatin obboleettiiti. Hundee kan kee maalirraa akka dhufte hin dagatin. Haati kan kee yoomtuudha, gurraattiidha, gabaabduudha akka feete haa taatu. Wallaahi fayyaa haa dhabdu, miila haa dhabdu, ija haa dhabdu, gurra haa dhabdu. Qasaman billaahi alazim isima haadha kan keeti. Isimatu haadha kan keeti yoomiyyuu. Isima fokkissuu santu, isima ati tuffattu santu, isima osootu haadha kee ta'uu baate jettu santu isima haadha kan keeti. Isimatu addunyaa kan hunda tarasiifi. Isii bira jechuun tarii ati tuffattee dhiisuu dandeetta. Garuu isiin osoo ta'e fi ruuhii ofii kan fiidaa siif gooti jechuudha. Wallaahi silaafuu haadhaaf abbaa takka jaalala nama tokko jaalala maatii kan keetii takka yoo ati biraa fagaatte takka yoo isaa si biraa fagaatan waan isaa beekta jechuudha. Yookiin homaa sitti fakkaatu. Namni silaafuu iyyuu waan qabe irratti waan qabu takka waan yaani homaa itti fakkaatu. Gaafa wanni sun biraa socho'e takka jireenya addaa isin fageessa. Takka du'a addaa isin fageessa. Wallaahi ka du'aatii miti. Kammaan jireenya abdii boruu inshaallah boruu wal argina jennee abdannu kana wallaahi hin laalofta jechuun hin gaabbita waan hojjette keessatti. Osoo haadha kiyya kaleessa ergameefi. Osoo haadha kiyya akkas ta'e anamma hin gaabba wallaahi. Alhamdulillah rabbiin irraa tursiisu haadha qaba galanni rabbiif jecha abbaa fadhas qaba alhamdulillah. Garuu osoo haadha kiyyaaf akkasii ergame haga arabaaf akkana ergamu kana. Osoo haadha kiyyaaf ijoollummaa kiyya achitti fixee haga biyya namaatitti ijoollummaa fixee maanguddummaa seenuu kana akkana naan jette qalbiin tiyya. Garuu alhamdulillah. Kanaaf habiibtii tiyya obboleettii tiyya qaalii haadha kan keetii bilbiliif. Bilbiliif. Yoo xiqqaatee xiqqaatee jedhe yoo dandeette yoo sii gamtee akkaataa ta'uu dhabde sagalee ergiif. Jawwaala bitanii harkaa kaa'ani. Jawwaala barbi 15,000 barbi 20,000 15,000 yookiin biyya keenyatti jechuudha. Yoo biyya alaa irraa yoo arguufii baatte. Itti mul'isanii jechuudha. Ati bakka jirtu kaardii ergaa fi kaardii dabarsaa fi wallaa akkasii wajjin jiraachuu dandeessa. Yoo bilbila taana irratti illee hin bilbilu yookiin irratti illee hin bilbiluu fi jechuun sitti dhagame jechuudha. Walumaa galattuu kallattii kamiinuu haa ta'u haadha keessan hin dagatina, abbaa keessan hin dagatina, abbaan gaachana, abbaan kabajaa si godha. Warri hedduu abbaa dhabee bu'aa jiru hedduu jira. Nu garuu warri qabnu homaa nutti fakkaatu jaalalli isaanii. Warri haadha dhabee halkanii guyyaa harka qubuuf nyaatu jira jechuudha. Osoo hirma takkatti haadhaaf abbaan kee onnaa deemanii toletti oolee jedhee warra gaabbu jira jechuudha. Kanaaf isinillee warra akkasii rabbi haadha keessanii abbaa keessanii raafmataa godhu. Nullee warra qabu warra haadhaaf abbaa ofii qabu kana wallaahi nama waa'ee isaanii dagatu rabbiin nun taasisin. Wallaahi wanna haadhaaf abbaa osoo haasanii daqiiqaa naasee kanaa miti waggaas hin qabu jechuudha. Kanammoo warra haasu warra yaani dheebuu haadhaaf abbaa qabu beeka malee hubachuu dhabuu danda'a. Akkas isiniin jedha haadha keenya abboota keenya maatii keenya rabbiin nurra tursiisee nagaa waliin nu haa deebisu. Jabaadhaa of hin dagatinaa isaanillee hin dagatinaa jechuu barbaadeeti. Turtii gaarii yoo balleesse dhiifama isiniin jedha uummata qashtii miira keessa illee galee jira. Sagalee magana miira keessa nagalche wallaa dura nagahumaan taa'aa jira. Yogguu isiin naa bilbil dhala kan koo jettu wallaa.